Alhamdulillahi rabbil alamin. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Obboleen kiyya, Rabbii keenyaaf Quraan, Rabbii keenyaaf galata galchina. Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa guyyaa nagaan nu oolchee, nagaan mana isaa keessa waliin dachaase, alhamdulillah jennee Rabbii keenyaaf galata galchina. Alhamdulillahi rabbil alamin. Duuba obboleen keenya, darsiin bayna al-maghrib wal ishaa'ii qaraanu tun bu'aa hedduu qabdi. Ammaas qalbii teenya xarayti, akka jajjabaannee qaceellatti soommana fayyaa qabu soommannu nu gooti. Kanaaf dandiin qalbiidhaa Quraana hadiisaan haqamti. Qalbiin namaa ni dandooyti. Wanni isii tana xaragaa Quraanaa fi hadiisa. Ammallee qalbiin namaa ni beeloyti, ni dheebotti. Wanni isii tana beela baasaa, dheebuullee baasaa Quraanaa fi hadiisa. Vitaamina Quraana hadiisa irraa fudhatte. Akkuma qaamni kun guyyuu guyyuu nyaata kana barbaadutti, qalbiin teenyaas nyaata barbaaddi. Nyaanni qalbiidhaa waan gurraan caqasan kana. Kanaaf obboleen kiyya, akkanatti teenyee Quraana hadiisa caqasuun kun ammaas ibaadaadha beekaa. Abbuun akkanatti teessan masjida jiraachisuu ni hadhaa, ibaadaadha. Itikaafa ni hadhaa, ibaadaadha. Ilmi caqasna jaa ni hadhaa, ibaadaadha. Maal jedhan Nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam? Man salaka tariiqan yaltamisu fi ilman sahalallahu bihi tariiqan ilal janna. Namichi karaa tokko seene ilmii barbaadaaf jecha, sababaa karaa sun seenuutiin Rabbiin karaa jannata deemu isaa laaffisa jannata. Arran tana jecha Rabbii Rasuulaa dhaga'uudhaaf bakka tana dhufuun keessan jaalala diin, jaalala Rabbii Rasuulaan nuu kenniti. Namni Rabbii fi Rasuulaan jaalanne bakka tana dhufuu hin danda'u. Bakki inni dheeysu bakkuma Rabbii Rasuulli irraa haasawaman tana dheeysa malee, bakka muuziqaa, bakka gartee bocolaa bocol, bakka akkasiitti mul'ata malee, akkanatti hudduun isaa lafa qabdee Qur'aana hadiisa caqasuudhaaf waa ta'uu hin dandeessu. Imaanaatu nama teessisa. Tanaaf daran Rabbiin maas imaana isinii haa ida'u. Walumaanuu warra imaana idaatee guuttatee imaanni isaanii kaamilate Rabbi nu haa godhu. Kanaaf gaa darsii teenya ammaa bakka jirrutti guudachaanu, soommanni ogguu jennu, soommana jechuun kun nyaataa dhugaatii dhiisanii beelawanii dheebotanii ooluudhaa miti. Soommanni wanni soommana irraa hamilame, Rabbiin keenya irraa hamilee nuti soommanuuf nurraa barbaade, qulqullaa'insa, adaba bariinsa, gubbaan gubbaa keessa keenya xaahara ta'uu laala. Maaliif soommanni gubbaas nama xaaharaa, keessaas nama xaaharaa? Akkuma laaltanii gartan kana, baatiin baatii kana soommanaa tulluman jire lala. Baatiin har'a kanatti mana Rabbii keenyaa guunnee, wal jaalannee, takittii qabnu walii kunnee wal bira tatteenyu tun baatii takkittii tana lala. Kanaaf soommanni qaama guutuun soommanuun duraa barbaachisa. Akkuma nama duraa isin himaa ture. Tokkoffaa, qalbii teenyaan soommanuu qabna. Qalbiin nama Rabbi amanee Qur'aana caqasuu irraa imaana idatti. Amma isin imaanni keessan ida'amaa deemu jira. Har'arra, borurra akkasumatti imaana Qur'aana irraa, waan amma gurraan caqasan kanarraa imaanni keessan ida'amaa deema laala. Guddachaa deema guddachaa. Maaliif qalbiin nama Rabbi amanee boonarraa soommanuu qabdi. Qalbiin nama Rabbi amanee sodaa keessa ta'a malee boonti keessan teessu beekaa. Boona hogguu jennu obboleessa kiyya huccuu bareedduu kaatanii dhidhiqatanii mana bareeffatanii deemuu kanaa miti. Boona jechuun haqa deebisanii nama xiqqeeffachuu ana malee namuu lafa tana hin jiru jettee nama dachii guutuu kana dhabdee anumaatu namaa hundaa oli namni akka kiyyaa hin jiru jettee footoo if kaaftee atummaan if keessatti footoo if kaafta bara namni akka kiyyaa ni jiraa hin jiru ifiin jettee if ajaa'ibuu kanaa boona. Qalbiin nama Rabbi amanee kanarraa boonuu qabdi. Har'a nuti boonni nuun hin maluu beekaa. Boonni sifa Rabbii keenyaati. Nuti ilmaan namaa orma oggu lama mana fincaaniitiin beelala. Mana fincaaniitiin oggu lama taraa takka duydaa abbaa haadhaatiin taraa takka garaa haadhaa keessaa karaa fincaaniitiin nama behe. Nuti gaafni yoo boonnellee boonne gaafuma jannata seenne yoo ta'e malee boonni sifa Rabbii keenyaatiin nuun hin malu. Kanaaf wal xiqqeeffachuu illee hin qabnu, haqa Rabbii deebisuu hin qabnu, bakka hayni Rabbii nutti addeellatetti haqa sun ishii jennee fudhachuu qabnaa beekaa. Haqa hogguu jennu immoo fakkiidhaaf namni tokko tokko immoo areeda isaa ofirraa haada. Areeda kana haada. Hogguu hunda beekaa namni kun dardarummaa tana fedha malee jaarsummaa tana fedha. Isin jaarsummaanis gaaruma. Namuu dardara silaa jenneen nu cufti imma silaa dardara ijoollee ati silaa jenneen namuu nu ifadha beeka. Kanaaf areeda kana haaduun shari'aa ala. Aboo areeda kana haadiin sunnaadhaa magarfadhu hogguu jettuun dhiisi nurraa jira. Haqa deebisu lala waan nabiin rabbii dhufeen hanga rifeensaa takkallee yoo taate wanni sun xiqqoo yoo waan sun jibbite waan sun didde imaanni kee ni diigamaa beeka. Nawaaqida imaanaati. Nawaaqida tawhidaati. Lala. Wanni tun eega rabbii rasuulaa ji'e jedhan ati fudhachuu qabda malee jaalattee lakkii namaatu nama gudda naan ja'a namaatu jaarsa naan ja'a rifeensaan na balleeysa rabbiinuu akkasi balleeysutti hin uumne walaqad karramnaa banii aadama jedha ilmaan namaa rabbiin ni guddifne guju dhiira areedaan guddise kabajaan dhiiraa areeda kabajaan dhiiraa areeda lala namni akka sunnaatti areeda kana magarfatee oguu deemu kabaja qaba. Dhala naannoon guddise. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala lala. Firra haduuti Yahuda fakkaachuu. Irraa firra haduu Yahuda fakkaachuu. Ummata Rabbiin jibbetti karra dallanetti fakkaachuu. Namni nama tokko fakkaate isaanumarraa tahaa. Kanaaf nuti ahla sunnati wal jama'aan ummanni muslimaa hanga Rabbiin nu magarse areeda keenya filanneeti bareeffannee yaanna jechaadha. Amma gaa boona jechuun haquma diduu kana lalamma. Haquma diduu kanaatu boona tanarraa soommanuu qabna. Amma namni tokko tokko kofoo tana lafarra hirkisa. Marxoos lafarra hirkisa. Aboo lafarra ol qabadhu jetteen ol hin qabatu ni boona. Kuni boona jechuun tanuma akkanaa tana malee mana bareedaa ijaarrachuu, huccuu bareedduu kaa'achuu kanaa miti boona jechuun laala. Nuu galuu qabaa beekaa. Lammaffaa arraba keenyaan soomanuu qabna ammaas. Arrabni keenya waan irra guddaa soomana namarraa balleessaati. Dhala. Jecha keenya tolfannee arraba keenya hiinee akkuma nyaataa dhugaatii dhiifnutti arraba keenyaan soomanuu qabna. Arrabni kun badii hedduu qaba. Badii hedduu dhala. Badiin arrabni qaburraa kijiba. Amma kijiba hogguu jennu yaa obbolee keenya kijiba silkiin kijiban kanaan lafa guute. Dhala amma zamana kana silkii tanaan kijiban. Akkamitti ka biyya takka jiru asiin jira jedha. Kijiba. Deebiin maas keessaahuu yeroo amma jiru tana keessa ijoolleen dardaraa. Dubraa dardarri wali kijibaa jira. Amma biyya Arabaa jirti intalti takka. Fakkiidhaaf dhalaan tun miskiinaa beekaa da'iifa namaati. Dhiira tana hedduu feeti. Amma inni as taa'eeti itti kijiba. Isin tun ni sobamtiis maallaqa itti as ergiti. Dachii naa bitii jettiin. Mana naa ijaarii jettiin. Dhuguma seete isa kana. Inni immoo kijibaadha. Asii bashannanaa maallaqa isii kanaan dhala. Booda irraa to'atee irraa fudhateeti booda silkiitti cufata hudduu bani jaallala. Har'a nama meeqaatu akkasumatti haqa namaa nyaatee maraate. Nama hedduu warri maraate, warri dhala akkas godhe hundinuu ni maraatan. Maraatan ka maraatee callaa'ee jira waa takka illee. Lala maaliif maraatuun silaa du'e illee haqa namni akkasii sun. Lala isii maraatuu qoodeetii fi fayyaa qooddatee wanni akkasii sun obbo hundaa'u yaa ijoollee teenya waan haqaa miti. Nama tokko baallama gootee fi baallama sun guutuu qabda. Yookaan ammoo duraanumatti seenuu qabduu beeka lala. Warreen silkiin akkana waa nan naanneessitan kun irra guddaa wallaahi khaxara isin keessa jirtan khaxara gurguddaa lala. Balaa qilleensaa akkuma gaariin qilleensa irra jirtutti balaan hedduun asirra jirti. Kijiba akkanaa kana dhiisaa. Namas sobinaa. Dhalaalleen hin sobominaa hedduu dhiira tana laaltaniituma afaan laaltanii hin sobominaa. Rabbii keenya sodaachuu qabna. Janaan jana maal waan adda addaa tan waan akkanaa tanaa jira waan haasa'uu illee hin tolle jechaan. Kanaaf soommanni keenya nurraa tuqamaa. Hamti, namiimaan, baalagummaan, nama arrabsuun, hamtuu dubbachuun, kijibuun, nama abaaruun. Amma irra guddaan dhalaan keenya hedduu hawwan keenya wanni isaan qaban ijoollee abaaruu, horii abaaruu, saree abaaruu, bashoo abaaruu, waan adda addaa ta'e. Dhala amma akkuma nama abaareeti. Yoo bashoo takka amma bashoon takka aannan si duraa ganna hiite. Aannan ganna hiite amma isin hin beektu. Qoonqoodhaaf ganna hiite. Kaatee abaarte dhabama si haa godhu, marree si haa godhu yoo jetteen soommanni keenitu qaba. Dhala. Horii tokko immoo horii harree keessaa akkuma guyyaallee dubbannee turre warreen harree tana rabbiin isinii kannee harree tana haqasii eegaa. Ijoollee illee irraa eegaa. Nyaachallee nyaachisaa. Bakka isiin ciiftu irraa eegaa. Ilaal corroqa keessa bulchaniiti gabbaasanii gadhawa goggogaa waa takka hin qabne itti hidhanii harreen tun laala eega kana itti guyyaa kana irraa guutuu. Guyyaa kana guutuu. Meera facaa. Amma isiin silaa beeyte dubbachuu jirti. Eenyumaan na dhaqqaba jechaa jirti laala. Kanaaf bahaa'ima Rabbiin afaan hin beekne kan huqanne kana harrees haa ta'u, horiis haa ta'u, re'ees haa ta'u, lukkuus haa ta'u yookaan horuma ofirraa dhiisu. Eega horanii hoo haqasii guutanii soommana kana eeggachuu laala. Amma namni horii qabu, ka re'ee qabu agabuu dhiisee ni soommana yoo jedhe wallahi khataraa beeka. Akka jedhan Nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam kafaa bil mari isman ayyu dayyi'an man yaaquutu jedha. Jiyaa diliitiin ilma namaatiif ni gaya nama nafaqaa isarraa qabu tokko hadiyyoomsuun jennala. Nama nafaqaa isarraa qabu hadiyyoomsuun dilii biraallee yoo dalagu baatte dhala. Dilii bira dhiisiin yoomma harruma takka ta rabbiin nafaqa jee sii kanne agabuu oolchite takkittiin tun siif geessi lala. Lala. Dhugaa afaan caraa qoraan goggogaa kana nyaata lala. As fidaniiti waan nyaatu dhabee qoraan goggogaa kana kan nyaatu qoonqoon lala. Lala obboleen keenya nama dhagayaa. Muslima dhugaa ta'a. Rabbiin yaa ayyuha alladhiina aamanu udkhuluu fi silmi kaaffaa jedha. Soommana jechuun kan hunda irra eegu lala. Kanaaf Rabbiin itti fayyadama isii tanallee eega jeen Rabbiin nuu kannee bakka tana qaceelloo jabaadha ijoolleen teenya haawwan keenya bakka tana ofirraa eegaa qaceellootti. Akkasuma gara ija teenyaan soomanuu qabna. Ijji tun laalaa ni'imaa Rabbi nuu kanne. Arra ni'imaa ijaa tana obboleessa kiyya obboleettii tiyya laalaa. Hogguu qabdu hin beeytu. Hogguu dhabde beeyta malee ni'imaa ijaa beekuu hin dandeessu. Lala. Rabbiin wanni ija tana nuu kanneef. Baatirii ogu takka hin dhaamne kana wanni nuu kanneef akka Rabbiin shakkarruufi beeka. Alhamdulillah jennee Qur'aanaan qaraanee karaa masjidaatiin yaanee ni'imaa tanaan akka Rabbii keenya gabbarruufi malee akka gad lakkifneetuma tamtu bareeda dhalaan. Tamtu bareeda dhalaa karaa yaatu karaarra teessee, tamtu bareeda, tamtu dheertu, tamtu gabaabdu, dhala ijji xiqqoo ati goote taate ijjiti xiyya xiyya shayxaanaa irraa ta'ee. Kanaafuu dhiiraa dhalaanis ija teessaniin soommana. Ammaas akkasumatti ijoolleen kaadimaa, ijoolleen dhalaa keessa jirtan, takkaa'uu ijoolleen kaadimaa hedduu rakkoo himatti, silkii laayitiin nuun ajajamtu jedhan. Silkii tana hedduu laaquu si xiqqeessaa mee. Dhuguma Rabbi yoo ilaalle amma silkiin hamtuus ni qabdi, gaariis ni qabdi. Lala. Masjida keessaa maal gootanii dhuftan? Quraana kun himu jirraa caqasaa. Qalbii teessanii lafa kaadhaa, mana dhiifadhaa kottaa. Lala. Kanuma Rabbii fi isin jidduu jirtu dawwaladhaa malee ibaada manni kun innamaa buniyal masaajidu limaa buniya. Masjidni waan jaarameef qaba. Waa silkii keessan laaquufii miti. Sun bira dabree ammaas warreen as dhuftanii chaarjii itti kaattan. Ifaa kana miidhaa jirtan. Ifaan kun ni miidhama guu jineetiraa fa'aa amma chaarjiin kun hedduu miidhaa jira. Chaarjii ittiin kaayinaa. Ni bada, ifaan nu duraa bada. Kanaaf silkii teessan jabeeffadhaa. Silkii teessan hamtuu irraa tiisaa. Silkii tana Rabbiin irraa isin gaafachuu ta'a, nu dhagayaa wal jala hayaanu. Silkiin tana nama kasaarte beeka. Hedduu kasaarte nama. Warreen amma akka reefu siimuu kun dhala. Ijoollee dhalaadhaa ta miliyoona nyaatan. Ta miliyoona 2 nyaatan. Itti as guurtee, itti as guurtee makiinaan bitatee akkas godha silkii. Wanni tana hunda bara amma silkii kana dalaga. Gaddaafaa guddaa tana wanni fide amma silkii beeka. Kanaaf silkii teessan gaarumarra oolfadhaa malee dhalaan keessaahuu naamusa qabaachuu qabaa, silkiin laaqinaa hedduu guddattanii. Waayifaa jira jettanii as silkiin laaqinaa. Ija teessanii soommana. Namni ija hin teessin Rabbiin waa afuriin mokkora jedhan duuba. Waa afuriin mokkora jedhan. Waa afran tokkoffaa qalbii isaa ficaasa. Lala. Qalbiin isaa ni ficaati. Ijuma tanaan waa laaluu irraayi qalbiin tee ficaati. Lala. Lammaffaa lubbuu tee taaba. Taabaa lubbuu teetiitiin si mokkora Rabbiin. Waan laalte sun dhabde. Akkamittiin arkachuu dhabe? Amma fakkiif jaartii qabdati fakkiidhaaf. Rabbii wali si fideeti haadha ilmaan keetiiti. Isii irra ta bareedduu garta. Uumaan Rabbii gaa Rabbiin giraashni isaan dhaabbanne inumaa lakka qiyaamatti kiyaanuuni babbareedduu uumaa deemu jira Rabbiin babbareedduu. Tunilleen gaafa sun bareedduma. Maaliif? Ta tanarra bareedduu garta, akkamittiin tana fuudhee, tana dhiisee akkamittiin tana fuudhe jettee hiraara lala. Hiraara biraa keessa galta lala. Tanaaf mokkora Rabbiin sii mokkore. Sadaffaa ibaadaa si duraa dhabama. Halaawaa ibaadaa, ibaadaan mi'a qabdi. Ibaadaan mi'a qabdi. Mi'a ibaadaa tanaa sirraa dhabamee ibaadaan tee qoshala taate, qoshala qoshala lala. Afraffaa dilii guddoo lala. Dilii guddoo ijuma tanaan akkana haraam eeguun dilii gurguddoodha. Tanaaf ija teenyaas haa tiisinuu, guyyaa warreen karaarraas ooltan keessaa'uu bakka gartee silaa mokkoraa keessa ooltan ija teessan guduunfadhaa qabadhaa. Rabbiinuu cuqqaalli itti godhe baneen dhiifne nyaara uume, ija tee waan hamtuu guu garte cuqqaalladhurraa lala. Ija teessan cuqqaallachuu qabdanii dhiiraa dhalaanis. Afraffaa gurri keenya soommana qaba beeka. Lala, gurri kun fuula Rabbii dura ni gaafatama, maal caqaste jeen Rabbiin gaafata. Lala. Saalihoota namni jaan dhiiraa dhalaarraa nama Quraana caqasee jala deemu. Lala. Amma Quraana nan amma siimu kana lala. Waan inni amma siimu tana caqasi jala deemu. Qabadhu naatti akaaf jechaan amma Quraana hadiisa irraa siime kana hadiis hagaa naatti godhi, na akaaf naa qabsiisi, naa dabarsi. Lala. Naman dhageenit dabarsi irraa fayyadame atiis. Lala. Ati dhageessee mee? Naman dhagayni geessi. Akkana jaadii isaa quraanni ji'i itti dabarse. Arraan ummanni keenya ilaalaa hedduu diin kun alhamdulillah bakka hunda wal ga'ee jira. Mana hundaas seenee jira. Akkasuma wajji warri hadiyyummaa keessa jiran tuula lala. Baatii bareedduu tana lala. Warruma amma naggada addunyaa bichaaf qophaa'u jira. Baatuma islaamummaa ibaadaa qophaawan tana meeshaan irraa bitamti. Guuta akka Addis Ababatti ol deema. Guuta akka asiin gad deema. Guuta akka maal godha. Ka guyyaa tokko gad taa'ee quraana qaraan ilaala. Guyyaa tokko tunis mokkora rabbiin siin mokkora irraa. Baatii 11 naggadatte. Baatii 11 naggadatte sirraa nafne. 11 dalaguun sun homaa siin goone. Ilaal. Tuni bar masruufa harkannan baatii ibaadaaf masjiida galani. Lala baatii ibaadaa masjiida galanii bar. Si haa galu. Kanaaf mokkora akkasii keessaas miila keenya siisinee as fuunee naggadaas haa jiraatu nagganni dhuga soommanni keenya soommana bareedaa soommana rizqiin idamtu mee namni hedduu agartanii beeka rabbiin kun bashoosh godhee laa rizqii tana bashoosh godhee nama kana waatti kennee namni duratti biddeenumaa fi danfa hulbataa kan nyaatu arraan tana waa hedduu shurbaatti hidhatee hulbata dhugee akkasumatti waan adda addaa ilmaa guyyaa guyyaa mara kallee godhatee nyaata. Kun hundi maali ni'ima Rabbii irraa ilala. Bal islaaminna akkana qaba. Mee ganda biraa ganda islaaminaa hin qabne dhage. Kofoo erbanii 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 mana isaanii sareen asiin seentee gamanaan bahan. Miila isaanii irraa garbuun ni magarti. Dhuga bara. Garbuun ni magarti bara. Wanni kana nu babbareechee nu ibsee jaarsallee daddara godhe islaaminaa bara. Islaaminaa dhiqachuu kana kana nu bareeche. Amma isin hin gartan malee taphatti hin bareeddanii bara. Dhuguma rabbii namni tokko amma silaa rabbitti hin amanin masjida kana ol seene ni ajaa'iba bara. Nuuraa isinirraa ifa nuuraa. Lala. Kanaaf islaaminaan nuura, salaanni nuura nama bareecha, haa jajjabaannu, marxoo teenya haa marxifannu lala. Gurra keenyaan haa caqasnu, Qur'aan hadiisa. Haraam waan maasiyaa adda addaa caqasuu irraa haa xiqqeessinu. Shanaffaa garaan keenya soommanuu qaba. Soommanni garaadhaa waan namichi garaan isaan soommanin haraam irraa soommane waan jedhamu hin qabu beeka. Dhugaatii teenya tiisuu qabna. Nyaata keenya tiisuu qabna. Mana Rabbii nagiya sun Daarussalaam sun akka seennuuf jecha maaliin dhugaa hedduu wanni dhugan hedduu zamana kana ni heddummaattee cimmaaqiin tunfaan hedduu lafa tuulee isii tana keessa tanama mirqaansitullee ni jirti. Ta maqaa hin beekne jira. Inuma zamana kana amma heddummaatteeti jiruun guddachaa deemti. Inuma bunaas namaa cunfanii namaa fidan waan adda addaa cunfanii fidan. Wama tanaawu maqaan sii gosa gosa addaan hin beekan. Sa'aa 24 nama kana akkam waan itti ooftu jira akka hashiisha nama nyaateetti hashiisha. Kanaaf ijoolleen teenya waan akkasii irraa ilaala isin ijoolleedha. Namni ijoollee akkanatti mirqaanaadha. Qaama keessaniif hin ajjeesinaa timboos kaattanii afaan keessaniif hin fokkisina. Isin qaamni keessan dardara isin irratti hin duune amma dura qaamni fayyaa isin qaba. Akkasii bara namni dardaraa kan qaamni fayyaa qabu wanni qaama if ajjeesuuf maaltu jira? Burii waan barbaaduuf hin qabu. Kanaaf burii deemtanii burii jechuun bara burii jechuun laga afaan jirti nagarree burii jedhanii waan takka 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 baddaa olii tarafa jirti burii jedhanii maqaasii harama bara waan horii nuun nyaanne bara horii nuun nyaatu namaa horiin waan fokkattuu sun akkamii afaan kana keessa kaatamme. Subhaanallah. Afaan kee hidhii bareedduu rabbiin akkana si zayyane tana wannichi dhiibdee jalliftuun maaltu jira? Dhugaa bara. Hidhii tana achi dhiibdee dhiibdee ijoolluma tanaatu hidhiin tun akkanitti xullooytee jirti laa. Cinaa tokkotti. Akki sun hin barbaachisu. Rabbii keenya haa sodaannu. Ijoolleen teenya babbareedduun ilmiidhaan bareedaa. Rabbiin ibaadaan isin bareechee waan nyaattaniis waan dhuydaniis irraa laalaa laalaa. Obboleen keenya haraam namni nyaate qaamni kee kun haraam irraa gumayre foon kee kun mayraa deema waan nyaattu kana irraa laala. Achumaan ibidda jahannamiitti taqa foon haraam hin mayre ibidda jahannamiitti irra caalaa beeka. Tanaaf soommana keenya haa tiifannu, jarjarri keenya, dubri keenya Rabbiin isin babbareechee jira. Soommanaan akkasuma jajjabaadhaa, zikrii guddisaa, sadaqaa guddisaa, gaariitti ol yaamuu guddisaa, salaata karaa masjidaa nama nu yaama. Nama karaa irra akkana guutee jiru kana kottaa jedhanii tokko tokko harka nu qabadhaa kottaa. Ee tokko tokko harka qabannee haa finnu laal. Har'a man da'a ilaa hudan kaana lahu min al-ajri misla ujuuri man tabi'a. Namni tokko amma qabdee ofidde sawaabuma akka namicha si jala deemee ta'uutu siifis ta'a. La yahdi Allahu bika rajulan waahidan khayrun laka min humra ni'am. Nama tokko Rabbi sababaa si godhee qajeelchuutu gaala diimaa sadaqachuu irra caala jaalladha. Kanaaf gizeen gizee ibaada wal yaamanii nama akkanatti dhalama dardarri irra guddaan isin warri kana dhuftan kun Rabbiin jannataan Rabbi isin haa qananiisu. Dhalama kaan nyaateeti eessa jirti mahaddaan bareedduun, eessa jirti intalti bareedduun, mana namaa kana faallisee achii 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 mana nama barbaadaa jira. Mogga baanii. Kanaaf isin ijoolleen teenya Rabbiin akkanumatti imaana isin haa ida'u. Wallaahi dardara gaafiin takka gaafii bareedduu nu gaafatanii eda laa ilaaha illallah wahdahu laa shariika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa hayyun laa yamuutu biyadika alkhayru innaka alaa kulli shay'in qadiir. Namichi barraa takka jee gaarii hasanaa miliyoon takka harkateet hamtuun miliyoonni takka irraa bu'aa jenne, eessarraa eegallaa jedhanii gaafii nu gaafatan. Namni magaalaa seenu gaa bakka magaalaa jedhan, magaalaa jechuun tun hongoo bakka gartee islaamaa walgahii gaafa duraa bakka warra Haaji Ahmad Risfaa biraa har'a gasiitte xiqisha. Achumatti amma gamasii dhuftus achumarra laa ilaaha illallah jedha. Asii ol dhaytus achuma jettu. Achi jettus magaalaan magaaluma amma bakki magaalaa killilii magaalaa jedhamu amma magaalaan tun killilii qabdi beeka. Amma killiliin qobbo baatee geessi. Fakkiif ganda Usmaan irraa hogguu as seenti. Ganda Alii ganda Simee irraa as seennan magaaluma jedhamti isiin. Jettee numa ta'a jechuudha killilii magaalaa tanatti. Magaala asiin dirree dhawaatti dirree deema magaaluma hundeen seene akkasuma naa barreeffamti. Gaafiin biraa ta gaafatan magaalaan talabichaa egaa magaalaa hedduu jira. Addis Ababa keessa. Addis Ababa sabbuun dhaqu, Dadar dhaqu, dhaqu, Dirree Dhawaa dhaqu, dhaqu akkasumatti sababa qabaa jennaan akkasuma qabdaan. Magaalaa hundattuu. Magaaluma hundattuu yogguu dhayxe yoo jette akkasuma qabda. Kanaaf egaa sababni Rabbii kun beekaa hogguu laalan rakisha fakkaata malee qaali. Shayxaana namatti hin dhiifne. Amma namni magaalaa tana seenee jee naaf isinirraa nama waa xiqqisho nuu yaadatu eegumas dhufe yaadata malee dhalama warreen amma edda dhageessan namni irratti dalagee ni xiqqaata laala. Kanaaf itti dalagaa haa deemnu, Rabbiin isin haa fayyadu, dardarri keenya Rabbi isin haa bareechu, du'aa'ii nuti isin goonu illee Rabbi isin haa qeebalu, hiree Rabbi isin haa bareechu, akkuma masjida nu wajjin guuttanii nu bareechitan kanatti warra soomanaas walumaan fixatu Rabbi nu haa godhu. Kurna booda wanni takka ta Rabbii galata galchuu qabnu beeka. Masjida biraa yoo dhayte amma Addis Ababaa kana ogguu dhaytu ogguu taraawii seenu salaatu seenan ogguu namichi amma witris seene imaamtichi salfii lama malee masjidni guutuun dhume. Ati ka duraan alas salaat osoo deemtuu booda imaama bira deemta. Osuma kutan kaan lama salaatee kuta, kaan sadii salaatee kuta, kaan afur salaatee kuta lala. Bakka kanatti deemanii isin beektu. Nuti waan akkasiirraa Rabbiin nu baraaree alhamdulillah ijoolleen teenya ijoollee leenjite, warreen as dhufe hundinuu warra leenjitan shakumsaa takka hin dhageenye, hojjumaan baana hojjumaan seenna. Kanaaf toliisa waan Rabbiif irraa galata galchinu akkanumatti imaana Rabbi isinii haa ida'u. Ka isin jala dhufellee ka isinii wajjiin dhufellee Rabbi imaana isaaf haa ida'u. Mana kana guutuun beekaa. Teenyaas ni guutamti. Haajaa guutuu Rabbi isin guuta. Wanni guddaa Rabbiin nu uumeef mana kana guutu. Waan takka ni'imaan Rabbiin isinii ta'e ni'imaa gurguddoodha. Dhaaba jiruu qolqolooytu tanaaf haa jettanii yaadin habba takkallee. Laala. Gaaf tokko nabiyyiin keenya alayhi salaatu wassalaam osoo akkanatti saabaan isaa wajjin salfii dhaabbataniiti salfii tana keessa namni dib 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 jedhe. Kana maal ta'an jennaan beelaa akkana kuffise jallala. Beelti tun osoo dhaabbataniiti dib asumaan dachiin shir dib dib namnummaan bareedaa kun lala. Lala. Kana duba nabiin rabbii maal jedhan alayhi salaatu wassalaam osoo waan rabbiin isaanii kurfeesse beekanii inumaan ida'achuu fedhan jedhan miskiinummaa tana laala. Har'a diin kanaas qabaattee rakkoon tun si jiraachuun bar keeshaa kee keessaa maallaqa warra kannitu dhabuun sawaaba sii qabdi bar. Hanqasuma yaaduu kanaa dilii sirraa buusa lala. Kanaaf ni'imaan guddaan ni'imaa diini durummaa guddoo jechuun durummaa imaanaati waa horii qabaachuu miti. Har'a nama hedduu horii qabu kan bakka tanaan dhufne lala. Tuula bara. Kanaaf horiin shaakalee alatti hafe tuulaadha. Isin warri rabbii horii qabaachuu wajjin rabbi isinii mijjeesse daran daran rabbi isinii haa mijjeessu. Umraa ramadaanillee rabbi isinii haa qoodu. Kanaaf soommanni waan guddaa nurraa barbaada. Keessummaan keessummaa guddoodha. Kanaaf akkana kunoo keessummaan wanni isiin namarraa gammaddu sangaatti qaluu miti. Tun keessummaan korbeessa isii qaluu miti. Mana kana guutuurraa gammaddi. Akkana dhaabbatee isin laalu jira masoo manni. Saboo ganti qobboo kun edaanuu ganda ajaa'ibaa ajaa'ibaa. Lala akkanatti hogguu isin laale soommanni isinirraa gammade jechuudha. Maleekkoonni rabbii ka isii kabajaadhaaf dhufe ka isii wajjin dhufe gaa maal gaafatta? Hulaa tana hundira dhaabbatanii isin eegu jiranii tanaaf jajjabaadhaa marxoo teessan marxifadhaa rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa warra gaariidhaan rabbiin maqaa isaanii galmeesse rabbi nu haa godhu haa jajjabaannu akkasuma gaabbileen keenya yeroon xiqqisha waa xiqqisha nu hafee manni keenyas somma nu qaba beeka. Manni muslimaa baatii Ramadaan keessa maal ta'uu qaba? Manni keenya akkuma mana jiraa ta'uu qabaa? Lakkii akkasii miti. Manni keenya mana sodaa rabbii irra ijaarame ta'uu qaba. Lala. Mana jechuun kun beeka amma caayaa jala gatteenyu malee manni bareedaan qabriidha beeka. Manni bareedaan qabrii bara. Bakki bareeffachuu qabnu, afachuu qabnu, tolfachuu qabnu, bal'ifachuu qabnu qabrii. Kuni bara ammaa yoo feetu sharaa jala taa'i, feetu qorqorroo jala taa'i, feetu dhakaa jala taa'i manni manumaa beeka wanta kallee. Si haa galu manni namaa sin guddisu beeka, namaa sin xiqqeessu. Mee akkamitti yoo jennu taate Nabii keenya alayhi salaatu wassalaam ilaala. Ka gaarri ziqee sii tahuu jedheenii jala deemu manni inni keessa turan gojo. Suuratul Hujuraat jedhanii jirti Quraana keessa hin agarree? Suuratul Hujuraat jechuun bar mana nabiyyi irraa baate. Hujuraat goojjoo jechuu bar gaadaa kunoo gaadaa nabiin keenya beerri isaa sayladuu gaadaa keessa turan. Maali egaa? Jiruun addunyaadhaa akkuma jiraattetti yoo jiraatte ibaadaa qabaannaan isii jettee waan rakkattuuf hin qabdu abbaa takkallee. Abbaa takkallee. Lala. Bakkitii ati si yaachisuu qabdu, manni si yaachisuu qabu mana akhiraa sun ta'uu qaba lala. Ogguma hunda mana irraa deeme san qabne lala. Kanaaf manni keenya immoo har'aan tana soommana keessa beeytun ussisa ala taqwaa. Mana taqwaa irra ijaarame ta'uu qaba. Ka utubaan isaa taqwaa, ka haalli isaa amalu saalihii lala. Ka ooyruun isaa hadiiqaan isa jala jirtu amrii rabbii jala butamiinsaa ta'uu qaba. Akkasii bara. Manni keenya akkasii ta'uu qaba. Mana bocolaa bocol keessatti dardarri keessa wallaalatu ta'uu hin qabu manni keenya lala. Akkasii bara. Ammoo dubra guu jennu laalaa dubra keenya hunda hiree rabbi haa bareechu. Dubra wanni jedhamtuun beekaa ni'imaa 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 irra caaltu. Bareechituu lafaati ibsituu lafaati isin lala. Dhuguma rabbii bara namni rabbiin dubra kanneef namni dubra lama guddisee bakkaan gahe jannata keessa naaf inni kana jannabiin rabbi alayhi salaatu wassalaam. Ana wahuwa hakaza. Dhala. Maaliif tiisanii bakkaan ga'uun nama dhiba isii tana. Tiisanii ittiis kadhachuu fedha. Magaalaan isii tun kadhachuu beekte akkuma magaalaa jimaa kadhannutti magaalaa dubaraatti gaafa gariin kadhannaa qaqqaaleessee bakka babbareedduu rabbi nu haa buusu. Bakka babbareedduu hiree bareedduu. Caayaa sii bareeddu rabbi nu haa godhu. Gufgufii ilaala bultii tana keessatti jirtu rabbi irraa tanarraa rabbi isii haa baraaru. Rabbi isii nu haa tolchu. Tanaaf manni amaanatu wa mas'uuliyya. Qaaliin hogguu jennu nama qaaleessuu miti bara. Imaanaan bakka bareedduu geessee aboo dubri qobboodhaa dubra bareeda jedhee kan magaalaa isaanii rabbi nu haa godhu. Hogguu kana jennu immoo ni dhufti magaalaan akkuma jimaa kadhannee dhuftutti ittiin booninaa isin. Namni tokko tokko magaalaa kadhateeti hogguu dhufte magaalaa sun wallaala. Dhugaa bara. Ni kadhataa magaalaa sun ammoo ta biraa eega malee hogguu dhufte ni wallaala. Magaalaan amma ni kadhannaami jaarsafaa taatee dhufti immoo. Nama tokko haa. Nama guddaa tokko faatu immoo imaana barbaaduudhaaf intala qobboo tana naa kannaa jedhu. Nuti kannuuf qabna akkasii sunis. Kannuuf qabna bar. Nama takka fuudhee jira yoo ta'e kannuuf qabna. Ammoo nuu jabeessi jenneen itti dhaammachuu qabna qacarratti. Dhala. Tanaaf Rabbii keenya nu haa ta'u. Manninis amaana, dubrinis amaana, tiisaa Rabbiin nuun je'e irraa nu gaafata. Tanaaf dubra keenyaas haa tiisinu. Namni Rabbi dubra kanneef hanga isiin bakka sirraa qabattutti hirribni si fudhachuu hin qabu beekaa. Hirribni maaliif dhiiroo mitiyyoon tiyyatu wayii gabbaati. Dhiiroo mitiyyoon tiyyatu silkiin nama wajjin dubbifti. Yeroon ammaa laalammaa mana teesseetuma haloo miseejii ergitiif. Ati hin beektu amma abbaa takkallee. Kanaaf amma meseejii tana afaan nuti immoo warri manguddoo kun hedduun beeknu bara meseejii tana. Xirruma qeebaluu fi tana beekna malee isaan amma afaan hunda baranii itti silkiin tun barsiiftee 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 nama kana lafa. Bara waan ajaa'iba baran jecha. Kanaaf Rabbiin hanga bakka sirraa qabsiisutti hirriibni nu fudhachuu hin qabu. Rabbiin dura keenya hunda bakkaan Rabbi nu haa gahu. Hireesii Rabbi nu haa bareedu. Soommanaan Rabbi nu akkuma nu kannee nu jiraachisee asiin nu eegetti soommana keenya Rabbi nu haa qeebalu. Obboleen keenya bishaan illee Rabbi nu fidee arragaa bishaan illee namu dhugne masjiinni illee dhuge itti Rabbi nu haa idu. Edaa ogguu isin akkasii ol kaaftan qoxiriin akkasuma ol kaatee 380 geesse. Bishaan alhamdulillah rabbil alamin. Bishaan akkasuma utaalee gaara dheeraa bee dhufe. Kanaaf itti Rabbi nu haa idu. Sa'a 24 yaa Rabbi nu haa godhu. Sa'a 24 Rabbi nu haa yaasu. Ijoollee akkasii jala goggoydi waalimaatii tanallee Rabbi riskiisiitis isiillee Rabbiin tiisee lala isaanilleen tiis isaanilleen if tiisuu qaban qacellotti maaliif seete miskiinallee qacellotti malaaqa malaaqa malaayinni kun laal ijuma takkaan nama laaluu qaba waan hin taanellee namarraa guuruus hin qabu akkasumatti haa ijaan nama laaluu qaba bakka tanaas gufuu tanaas firraa eeguu qaban jecha rabbi ijoollee teenya immoo bishaan isaanii rabbi haa bareechu. Erar guyyaa meeqa bulaniiti achi rafanii oolanii bishaan kana nuu fidanii caalaan namaa kaadimni namaa isaanii rabbi isaaniif haa bareechu harka isaanii rabbi haa bareechu damoosa isaanii rabbi haa wayyeessu kanaaf gaa inshaallah salaata keenya soomana keenya rabbi nu haa qeebalu haallu khayriin tokko du'aa inaa godhaa jee kannate rabbiin muraadaa fi yaada rabbi haa guutuufi walumaa galattuu gaa warra soommanni irraa fuudhame akka salaan irraa qeebalame rabbi nu haa godhu akkasuma jajjabaadha akkuma nu guuttan kanatti nutti hin baninaa daran guutaa mana kanaaf inshaallah asumarra dhaabbanna gama salaata dachaanaa rabbi nu haa qeebalu bishaanis waliin nu haa dhaabu riskiis rabbi nu haa kannu hiree rabbi ijoollee nu haa bareedu kan dalagaa dhabe dalagaatti nu haa godhu subhaana rabbika. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.